Soddaan ta'uu baadha. Ani soddaan ta'u. Soddaan ta'u abadan. Soddaan kan isii fuudhu. Mucayyoo san fuudhu malee anaa miti. Anarraas baruu soddattee na yaamin. Soddaa siin ta'u. Soddummaa kana keessa araara fidii mitirqoo fidii hin dhaqqabu. Dura deeman. Laa Soddaa. Soddaa ittiin fuudhu dhufe malee laal mucaan kun naa saahiba. Dhagaye mucaan kun naaf saahiba dhufee mana kiyya kaa'e ni deema ta'e ni. Isiin naa obboleeyyi fooni. Kanaaf wanni as keessatti soddattee nan ati arraaf waan soddummaa dur qabnu qabna malee arra guyyaa keessa soddaa ilma soddaa siin ta'an. Ni taate soddaa. Kudhanuu na kennu. Arra taate guyyaa har'aati. Guyyaa har'aa boodan taatu. Kudhanuu naa kennu. Soddaa taata. Kudhanuu naa kennu. Ani soddaan ta'uu tanaafis amma. Ta'uu baannaan haasoo jira. Laa anna kan inni jetti sun bulu waan guyyaa. Inni jetti bulle isa Kan kamitti inni fidda? jetti waan an jetti waan bulle maal argare. Si isiin tun arraa guyyaa lama nama fidee fi manguddoo fidattu manguddoo. Micoo isiin hin dhallee ganda kan hin arraan isa dantaa isiiti. Gandi barabbaan ammaa irratti wal godhatu boonni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota chaanala Ummu Aalam kan taatan marti keessanuu akkam jirtu nagaa fayyaadha isiniin jecha deebinee jirra gaa arrallee deebinee jirra eessatti argamta yoo jettan arrallee Ummu Aalam biratti argamna. Guyyuu numa deebina wanni tunis gaa nurra bubbultee dheerattee fixuu dadhabnee waan wallaalummaa keenya taate waan taates hin beekoni. Ani ammoo akka mataa kiyyatti waan jiru gaa tana duuba kiyyan beeka. Ummi Aalim ammoo intalli takka eega nama jala deemte qophumaa fi diggisiidhaan dhumattechaa jira. Egaa kana dura dheengadda dhufnee Ummi Aalim asitti nu xuuxxee kaanee asii deemnee nullee tumtee waan feetes nuun jettee anis waa Isin jeen. hunda tumuu dhufe maanaa Waa jeeni. Kanaafuu daawwattoonni keenyaas ragaa nuuf ni baane nuti kan jirru biyya namaa keessa mushuu biyya hin jirru. Akka ifii hin feenetti nama akka ifii hin feenetti harkannee nama heddummeeffannee dhufuu hin dandeenye. Yoo yeroo hin argame namni biraa hin argamu. Ani silaa isii caalaa nama heddummeeffadhee dhufuu hin fedha. Nama argachuu hin dandeenye kan inni harkadhees kan inni dheengadda harkadhees nama yeroo fi hayyama godhateet warra yeroo fi wareega godhee na wajjin dhufe. Kanaaf ani nama bakka irraa fiduu siin qabu ijoolleen tun deemtee eega gartee achiin deemte guyyaa 10 wayii geessee jirti. Yeroo teenya nu daddabarsaa yeroo sa'a yeroo qabnutti argamna. Kanaaf egaa intalli namaa takka yeroo deemte maaf hin dhufne qofaan murteessaa miti. Maaliif namni kun wayii dhufuu danda'a yeroo nuuf hin hayyamne tanaaf lafarraa harkifannee jechuun barbaada. Kanaaf hin daawwattoota Ummu Alamiifis ibsuu barbaada. Nuti yeroo hin qabnu kan horiin biyya namaa keessa jirra horiinee jiraanna sa'a yeroo qabnutti yeroo teenya wareeynee irraa dhufnaa jechuudha. Kanaaf Ummu Alam Arraa hojii guyyaa lamatti deebi'eetin jira. Ani manguddummaan arratti naaf boodan. Deebi'eetin jira jechaan oolin. Dhaggeeffadhu akkatti bimmeessin manguddoo fiddee dhuftee manguddoo naa dubbatti. Maaliifi isaan maraa intalaa fi gurbaa waliin deemmatanii namni waliin deemmatee badii hin qabu. Ati guyyaa manguddoon si dubbisan maaliif manguddoo ariita? Mee dhaggeeffadhu yaaboo waan hin siif. Mee aadaa Oromoo keessatti eega intalti baatee ji'a xiqqoo malee ji'a geesse. Jiraan keessan nu harka jiran jennu. Egaa ilma keenya intalaan deemmatee intalaan nu bira jira hin jennu. Himana natti hin himne asii barbaada intala eega intalti torbaan bira kutteen barbaada mana aammeedhaa dhaqe. Dheeyinaan intalaa fi gurbaan wal fudhatanii bakka bashannanaatti kutannaan jenaa fi nachi wal fidheetiin ka'ee biraa deeme. Eegasii toora 15tichi aanu bara intaltinuu bara ji'attichi garagalte. Kana manguddicha qabatee dhufe manguddichinis kanuma akkasaa. Manguddichinis asumaa waamu arke haasa waan tokko waan inni haasee waan inni tolche hin garre. Dhufanii bar bishaan kana yoo qabatanii dhufanii ol seenanii gad ta'anuu nagaa ture. Wahuma takka malee akka aadaan Oromoo jettu sanitti osoo mana warra soddaa fakkeenyaaf mana warra soddaati akka fedhanitti illee tuffatanii illee xiqqaannullee akkasuma akkasii miti. Akkas akkas. Eh? Akkuma fakkaatu namni mana namaa seena moo akkam fakkaatu namni mana namaa seena. Akka fakkaatu akka fakkaatu. Hai. Akkasitti kaanii dhufanii akkasirraa waa meeqa haasa'u inni? Eh? Wal finnee naaf inni bahaa deemaan jennurra goggogi bismillah takkaan dhageenya nama intala namarraa fuudhu deemu sirraa hin fuunuu jaabar ati gara bal'attaa ati eh? Nama nyaatta jaanii ati mirroodha waan inni haasee amma kana san ijee jalaa yoon kaasee akkasitti kan inni himadhu taate bas ati ammaan tana waan inni kalee dheengadda san dhufee asii arrabaan mulluqna godhee eh? Nama nyaatta jaa intala duraan ukkana jaanii manguddicha taasaa bara eh? Duraan ukkana jaanii nu himanii jettee laakaa jettee akkana jee haasa'u mee uuma inni gartee dheengadda san qullaa tuffii teenya akkasitti isaaf manguddichi wal guuratanii dhufanii mee gaafadhu akkasin namni warra soddaa dhufaa jiru. Maaliif seeta isaan hangaf madhan balleessanis manguddoo yoo balleessites ijoolleen balleessites namummaa tolcha. Maaliif ganda soddaatti yoo kan balleessanis dubbiin araarama qabdi. Araarama qabdi. Arraan tana waan Jeeriitiin jira. takotte ittiin deebinu. Har'aan tana waan dhufneef atis nurra jirta, siyoonis rabbi jira. Waan tana taateef har'a intala duyda nuu kaayituma nu gaggeessii siin jaa. Barsuusan qabdi. Arrafamee moo arrafame ta garaa bal'aan kanaan jee bar. Araara qabdi si araarsina. Araarri mataa kee guddaa. Maaliif naan jee? Waan hin jeeniifi qaba. Wanni hin jeeniifi isiin tun ilmoo tun deemte. Deemte. Wanni as keessa jiru isiin nama waliin fixu jirtu ammallee irra deebiitiin jira. Dhugaan immoo yoo kaa artaate dantaa isiiti. Wanni itti nama waliin fixu jirtu mucaa kaaniif ilmoo namaa kannite. Kun fudhee deemmateen hayyaa ka qaarimaan hedduudha kan nama fuudhu nam tokko. Deemmatee maga deemmateen isiin ammallee deebisaa micoo mana kana deebisaadha. Gaafgaan micoo ijaan argan mucaa ni kaa isinii godha yookaan isinii kanna. Micoo maaliif arguu barbaadde? Tokkoffaa kanan jee mucaan soddaa kan isiin isaan jaan kan micoon deemmate kun asiin haasa'u jira boona. Ummi alumaa keessaan qabdu. Ummi alum carraan isiin qabdu carraa tokkicha isaan na bira fidanii ani isaan lameen jidduu kan deemu kanaan na boontee na dararau jirti ani. Ani yoon idduu bahe mucaan isii irraa dhorka. Nagaa kana godhatte malee haga amma loltu kana loltu mucaa namaatiif. Mucaan ofii isiin dakalu isiin naqu kabajaa isiitiif yooniif kabajaa isiif irra qabdee waan kana fixxe haa fixxu. Fixuu baannaan micoon ganda dhalee qabdi abbaa dhalee qabdi isa bilbeetin isa irraa godhadha. Hayyee ati nama kee naa fidi nama kee naa fidii fira keeti anaatu fira kee fudhatee dhaqa. An firan qabu ati isaa hajamtu mana keetiin jira mana keetiin si dhufe maqaa keetii yoo itti deem dhaqii naan jee. Waan akkannee yookaan akka ulaagaa guuti dhaqi naan jeen qabu. Kanarraas deebi isiin manatti hin galchee yookaan dhufee tanas karaan hin siisisaa mitirqoo eesh jettee doorsa nuuf fidu jirti. Maal hin jenne beektaa? Abbaan intalaa dawwalu jira gara kiyya. Tamam ganti amaanaa na bira quba qaba. Deemtee Dawwalu jira. Nama jala ati sinaaf sitti haasawtu hin Intalti haa deemtu. Haa deemtu. Asitti haasawtu hin jiru. Maa dubbii guddiftaati? Hin dubbatin. Amma Tiyyatuun dubbiin hin mi'ooytu. Haqan dubbadhaa bartanaaf. Usi mi'ooytu. Hin jiru ammallee karaa kan kan tamu kan tu qofa gaafadhu. Kannu. Haa gaafadhu. Kannu si kannu intal. Kan dubbadhaa kana seechisaa fuudhanii fa. Abbaan dhalee kan nan kan godhani. Dhaggeeffadhu intalti deemte. Edaa gurbaan isuma beekaa kana godhata. Intala dhalaa hundaa deemaa beekadhu. Abbaan isii bilbilee isii na bira dhuftee na bira teessee beeka bakkuma irraa deemte deebisu deebisanii warra bilbilanii warra intalaatirraa ni haa godhata namni. Egaa intala fidaadha. Maali wanni nan jedhe intala fidaadha abbaalleen dawwalu jira amaanaa na bira quba qaba. Intala fidaadha as teenyeeti abbaa isii irra dawwallee haa ani haa isinii godhu. Anaan na haa godhaa sila. Anaan na haa isinii godha hin jenneen fidaan jeen intala. Kanuma hin finnu. Ati gara bal'attaa ati maarree taataa ati waa meeqa bar waan inni haasa'u bar. Wanni jenneen ati dhalaa gulantaa keessa teessee intala namaa kana dubarte. Abbata wallaan jee malee anaa kanaan jee. Abbata waluu miti. Nama ollallee taatu agartee wajjin manguddoon fidee dhaabete keessaa nu baasi. Teenyeet mana geeffannaa guyyaa nu qabu. Kunis ana dubbatu. Sunis as dubbatu nam tokko fidadhu. Nama tokkoon naqu anaa fi haasawaa waan barbaachisaa ta'e fide asitti godha. Sijaaraa madiriyee waan isiin haasawitu waan aadaa keessattuu ni keessummeessinee haasawuu jirti. Maaliif Durri intala. Dhalaan dhaddachaan qabdu maaltu dhaddachaan ollaan qabdu ati. Hin jiru namni dhaluma malee jirti wayii qe'ee jirti dhiirti dalaga jirti. Namuu dalaga jira hatta abbaan manaa kiyyaatti dalaga jira warra rafeellee. Namuu mana hin jiru. Laal anaaf namni intala na kaasni godhu. Garuu akka aadaan Oromootti nama fiddu sani fidaadha waan fiddan fidaadha. Numa jirti dhalaani. Dhalaa malee dhiirti qe'ee sana keessa hin jirtu. Kan kaasni godhu abbaadha. Namoonni galaa milee halkan ni galaa bara. Bari hin teenye isaani. Nu sossaan teenye bara. Abbaa manaa kiyyaa kan galgala galuu na bar girrisaa kaana kutanii bar. Na tumanii uleedhaan bar isaan. Ugataan abbaa mana kiyyaa maal sagalchee anaa kanna. Bultiin akkanaa bulti taati. Bultiin akkanaa bultiillee hin taatu. Amma karaa isaa takutte kutteemi naaf isiin wali balleeyse ani naaf isiin wali dubbate naaf isiin fooni sanaa jee isiin araarsan. Anallee soddaaf isii obboleessa. Kanaaf Soddaadha irra intala dhufte. Soddummaa sin Soon intala jiru hin deemne kai galiga. Gurbaan namaa si balleesse. Gurbaan namaa si balleesse. Gurbaan namaa waan itti balleessaa himattu. Gurbaan namaa yoo siitu ka'ee jiraate. Gurbaan namaatti hin balleessine. Gurbaan namaa ji'a guutuu intala alaan jira. Anaaf isin wanti kun ammoo araara qabdu tasumaa na biratti arge. Araarsuuf illee hin ta'u araara illee hin ta'u. Gama kiyya waan kanaaf amane. Hin argattu haadhumaan intala keessa. Intala harkaa qabdaa harkaa qabatu rakkana isaa. Intalallee si Amma baynaa manguddoon nutti araarallee fidii. Manguddoo waan anaarraa waan manguddoon naa murteen fudda. Bar araara anaaf kamichoo as na dhiitii achi na qabi. Amma kan isin jechuu barbaade nuti kan jirru biyya namaati obboleeyyan yeroo hin qabnu. Arra yoo yeroo qabaadhe boru guyyuu haajaa bakka dalagatti himadhee deebi'aa oolus yeroo hin qabu. Kanaaf waan isin jechuu barbaadu isin anaa fi ummi Aalem yoo karaa kanarra wal lolle ganallee sababa mucaa sanii soddan mana araarsa hin araarsan ummi Aalem. Yoo dantaadhaaf jette haa mucaan namaati ilmoo kennitu. Malee mucaa isaan na tuqe araara fida wanni araara fida tokko Akka aadaa akka aadaan itti bultu inni ni beeka isaan muree. Aadaa miti tun aadaa miti tun waan addaati ta'e tun. Aadaa Oromoo keessatti intalti gabbaraniituma gabbaraan fuudhanii. Gabbaraa barqa dinne araara dinne malee. Araara bara waan Araara mucaa sutumee jira sutuqee jira. Himadhu kaa. Sababa mucaa hin arrabsine inni. Ay, sababa mucaa arrabsitee mi eega manguddummaa na fidde harumaan an sinqee qabadhu deemka. Itti dubbadhu ati. Karaa miti karaa qabi. Dura araara fidda. Eega araarsitee booda. Araara kun maali maali araara? Feetu sangaa hiittee fidda. Waan qabdu irraa araara fiddee dhufte jechuudha. An waa'ee araaraa fi inni tadoo mucaa isiitu kaasitti himattu gama kiyya wanni isii araarsu. Araas barus wal lollaa homaa waliin goonu takka araara isii fiduu hin qabu. Sababa mucaa wal lolle malee bar dhimma keeti wal lolle dhimma mucaatiin wal lolle. Yoo dhimma- Mucaati wal lolta Sanaa malee. gadi fi haasoo namoo isaan. Kunoo barbaadee Abbaan sitti himatee jira. intalti isii abbaan bilbiltee abbaa kiyya isii sun ta akkanaati ani bakkan jiruuf heeruma du'aa naa godhe jennaan waan irraa qaban hin qaban. Takkallee. Abbaan Yaa. mee na achi na haa godhu. Abbaan Mee isitti abbaan na himatee achi na jira. haa godhu. Intala tiyya akka obboleettiitti akka haadhaa. Ni dhageesse. Akkasuma. Himata isin Saboo tiyya tun hin fuudhamtu ta isii malee. Ooy warra soddaa. Nabdee lamma. Arra warra soddaa jirtaa beekaa arra anaa sirra jira arra anaa sirra jira. Lugaa nurra Arra anaa sirra jira. Hoy ajaa'ibuma rabbiitiin na qabate ammoo. Haye. Intala tana kaa. Obboleessa kiyya gurbaan wanni isiniin jechu jiru kabajaa waan hin danda'uun godha ulaagaa hunda guutinaan jira dhabni fuudha naman dhoorkine.